إخوتي وأخواتي في الله، إن شاء الله أبليا إسلاما خطبان كينيا خارا إن شاء الله guyyaa aakhiraarraa dubbachuudha deema. فقال العلماء السلفيون، علماء ورد ركجان، لا بد أن نفهم ثلاث مسائل، gaafii sadii beekuudha qabnaaya. لا بد أن نفهم ثلاثة مسائل: من أين جئنا، ولماذا جئنا، وإلى أين المسير. ندقين ما شاء الله. Eessarraa dhufne؟ Maaliif duniyaarra dhufne؟ Laatii garam yaa'uu deemnaa jechu. هذه ثلاث مسائل لا بد أن نفهمها فهما دقيقا. أيها المسلمون أو أيها المؤمنون، أيها الإخوة والأخوات، لا بد أن نفهم ثلاث مسائل، ألا وهي: من أين جئنا، ولماذا جئنا، وإلى أين المسير. إن شاء الله نحن جئنا من العدم، dhabamarraa dhufne jechu. نحن إن شاء الله جئنا من العدم، dhabamarraa dhufne. Gaafa dure إن شاء الله رب العالمين duniyaa ogguunii fi eegaluudhaa deemu, duniyaa oggaanii fi eegaluu deemu, guyyaa alhadaa eegale. Oggaanii fi eegale immoo ayaam tokkotti taa'e, min guyyaa ahadaatirraa kaasee إلى يوم الجمعة. نبي الله آدم خلقه في يوم الجمعة، guyyaa jummaadhaati uume. آخر guyyaa jummaa بعد عصريتي، بعد الخلق كلها، eeda uumaa hunda uume kana نبي الله آدم uume, haawallee irraa uume jechu. Duraan ammoo asliin ilma namaa waanuma Aadam irraa uume, bishaanumaa fi biyyee irraa uume. Qissaa sun haasa'uuf hin deemu. Akkasit dhabamarraa dhufnee nuun jirre dhufne jechu. وهلم جرا إلى يوم القيامة rabbiin uumaatuma deema. Kan jalaa jalaa haasa'a, haaraya uumaa kan duraa jalaa haasa'aa deema jechu. Amma namni akaakiyyuun sadaffaa, kan afraffaa, ka shanaffaa ka jiru hin jiru. Akkasuma من لدن aadamirraa haasee akkasuma رب العالمين akka jedhe: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل lubbuu uumamtu tangana, kulli lubbuu uumamteetu hadhaa du'aa qaamni siidhaanuma dhandhama. Duniyaa karaa irra bahe malee ليست دار وطن، mana abadi ta'an hin taane. Waan karaa rabbiin irra baaseef namni arman jirre aakhiraallee hin jiru. كما قال الشاعرين akka jee wallisaan: إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليس لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. رب العالمين gabroota ajaa'ibaa qaba. Kan duniyaa sadiitti hiike, akka raji'iyyaan qabne. Jaartiin sadiitti yoo hiikan hulii mana sunii baate. Akkasi gabroota ajaa'ibaa keellaanuu duniyaan kara'aa bakka itti yaanuu jiraa beekee duniyaa sadiitti hiikee jiraa. Rakkoo duniyaa, shuglii duniyaa jibbee sodaate. Duuba ummanni duniyaa sadiitti hiike san duniyaa tana maal godhan? Akkuma tuujii baharaa lakkaawan. Tuujii baharaa ka doonii malee gaman ceeneen. Duuba gaa namni baharaan deema juu sinqi godhataa hoo jennaan, wattakhadhuu saaliha al-a'maali fiihaa sufuna. Dalagaa gaarii namni bahara dabru doonii yaabbatu malee hin dabru. Namni duniyaarraa aakhira deemu dooniin isaa dalagaa gaarii sinqeeffachuudha. Akkasitti duuba duniyaa dhabamarraahi duniyaa tana dhufne yoggaaniifi dhufnu waan Rabbiin nu fideefi qaba. Wanni Rabbal Aalamiinaan nu fideef hiya al-ibaadaafi nu fide, tawhiidaafi Rabbiin nu fide, amantii Islaamaatiif Rabbiin nu fide. Wanni Rabbal Aalamiinaan diiniin Rabbal Aalamiinaan diinii quba qabu diin Islaaminaati. Waan ajaa'ibaa ta aqliidhaan itti dhaqqabuu hin dandeenye, ta warra keenyaa qabaan jenne, nama Rabbiin kanneef malee, wahiya al-Islaam. Rabbiin akka jiru inna ad-diina cinda Allaahi al-Islaamu ja. Aadaan gaariin, sagantaan gaariin, manbultiin gaariin, amantiin gaariin Rabbi biratti Islaaminna. Inna ad-diina, diiniin fuula Rabbiitiin dhaqan kan jannataan barbaadan Rabbi biratti Islaaminna. Wanni Islaaminaa malee jiru jannata naman geessu, Nabi Muhammadin naman geessu, Rabbitti illee naman geessu. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Dhabamarraa yoggaa dhufne bilaash nuun finne. Wanni nu fideef akka toohiida qabannee Rabbitti amannuufi nu fide, akka ibaadaa isaa goonuuf nu fide. Faqaala Rabbiin akkaju namallee jinniillee wanni niin uumeef, wanni niin abaareef, wanni niin abuureef ibaadaadha. Ibaadaadha jechuun Islaaminaadha jechuun. Namni asirratti Islaaminaa hin qabanne, Islaaminaa dhugaa namni hin qabanne, namni Islaaminaa hin qabne, Islaaminaa dhugaa kan hin qabanne, Islaaminaan fedhi ilma namaa hin taatu, naaf beekaallee hin taatu, aabboon naa beekaallee hin taatu, aayyoon naa beekaas hin taatu. Amanti jechuun qomatti hin deemmatu. Amanti jechuun arraba irratti hin deemmatu. Amanti jechuun hujii qaamaatiin irraa mul'atu dhalaala. Akkasitti wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liya'buduun, namaas jinni'iis ibaadaadhaafin uummadhee, toohidaafin uummadhee. فيا ويها أو يا ويلا من لم يفهم الإسلام ولم يفهم الدين حقيقتها. هلاك نمني إسلامنا فهمين، إسلامنا دقان سيدا نمني فهمين، هلاك يا أبو ليسو عن سنيهم لبوتي يا بيغان بودا. إسلامنا يبجان akkumatti jirru kana ta'a jechuun akkanaa itti jabeessa Allah. Maal tahuu qabna? Wanni nuti tahuu qabnu waan beeynutti dalayna, tan hin beeyne ni barannaa. Wanni nuti barannu dirqamni Rabbii keenya kana baratu qabna. Akkitti Rabbi barru, Rabbiin ol jira ammoo beekumsaan nu wajji jira jennee barra. Nama bira waan laaftuu fakkaata. Wallaahi, billaahi, tallaahi, amanti jechuun tanuma malee ta biraan jirtu. Ma'rifatul abdi rabbahu wa nabiyyahu wa diinahu dhalaaf. Rabbii ifii baru akkitti baran inni tokko dandeeyaadha jedhan, zaataan ol jira jedhan, beekumsaan nu wajji jira jedhan. Nabi Muhammadiin khaliifaadha. Khaliifaa Rabbal Aalamiinaan nabiyyoota hamma sin qabne 100,000 fi 100,000 fi 20,000 fi waa fa'a. Kanarraa ergoowwan isaa immoo namoota 314, 13 fa'a. Kuni waan lalaaffisan takkaan namni wayiin himajuu kana namaa himuu qaba. Isinii hogguu isin hogguunii himuu isinii himan waan namarraan hafnee isiidhaan akhirat deeman takka boruudhaaf dura. Akkasitti duuba wanni Rabbiin nu fideef akka Rabbi bartaniif, akka Nabi Muhammad bartaniif, akka amantii teessan bartaniif. Rabbi barre gaafasi eegalamee hin qabu, bakka sani dhaabbataa hin qabu, dukkana halkanii keessa si arka, aduun guyyaa gaafii hin qabdu, waan arrabaan dubbatte ni beeka, tan hin dubbatinii qalbii keessa jirtuus ni beeka. Badii dalagan ammoo tan ijaan arkamtuus ni beeka, tan qalbii keessatti wayiin balleeyse jettuus wayiin tolche jettuus ni beeka. Akkana Rabbi beekan humayyuu Rabbii fi ichi kaayan. Nabi Muhammadiis ni beeka. Maalii ni beeka? Qur'aanaa ni beeka. Inninis isa baruunis diini, isa baruun amanti, isaa ilma namaa, isaa Arabaa, Araba keessa Qureeshii, Qureeshii keessa warra Banii Haashimii, isaa ilma Ismaa'il ibn Abi Ibraahimii, isa beekuun diini. Yoo isa hin beekne Rabbiin sin beeku, yoo isa hin beekne jannata keessa hin jirtuuba. Allah isaas akkana baran. Aayaata imtihaanaa jedhanii aayaata mokkorriidhaaf Rabbiin buusee jira. Warra Rabbi jaalannu jaalanna jennu, qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uunii yuhibbukum Allahu jedhe. Namni Rabbi jaalatu Muhammad jaalatee Nabi Muhammad jala deemu. Namni Rabbiin jaaladha jiru alaamaa wanni beekaniin Muhammad jaalatu. Muhammad jaalachuu wanni beekaniin qaalii isaa firra fuudhu, qaalii isaatti dalagu. Jaalaltinis gara biraan taatu an akkana akkasi hin jiru. Jaalalti Nabi Muhammad qaalii isaa mataa fi ijarra fudhachu. Oggu qaalii isaa mataa ijarra fudhanne Rabbi jaalanne. Yoggu Rabbi jaalanne qaalii isaatiis goone. Rabbi jaalannee qaalii isaa goonnaan jannata seenne. Wanni nu fideef tana laal. Yaa obboleeyyan Islaamaa, yaa obboleeytii Islaamaa, Tayyaanni sii hiraatumaa biddeenaa. Tayaanni siidhaa hiraatumaa laaqanaa. Tayaanni siidhaa maalumaan horaa, ilmaanumaan horaa. Wanni sirra waajibaa Rabbi beeytee, nabii beeytee, amantii tantee beeku. Ma'rifatul abdi rabbahu wa nabiyyahu wa diinahu. Waan sadeen kana namni hin beekin dhabamarraa harma dhufuu hin qabu. Dhufullee waan nama jee dubbatu hin qabu. Akkasitti duuba dhabamarraan kun nu fide. Eessahi wanni nu fideef maali? Haa nagee baranii na gabbaranii, haa na baranii, nabii kiyya haa baranii, amantii tiyya haa baranii. Yogguu awwaalamtee qabrii seentus Rabbi beeytaa, nabi beeytaa, amantii beeytaa humala sirraan haftu abadan. Allahey akkasit duuba obboleeyyan Islaamaa Rabbi kitti beekan akka itti haasoyne kana.